الشمع الشمع كم ترفرفون إلى وطو تافي جالة لتمو ما تيوان فروج لو كان داتن أكم نقاكي سني كلا تواكي يو أني نقاكي أجين ربي بيسني فابايتو أما حالتي بالبلا كيسان ستوري جيسا ما نوچو دان ديسي سن واتي سني فان كودا جاجريني غار أفان روموت تاري جيجي رمي داربي رتاو دندا ani wantan argadhe irraa isaaniif qooduu yaalee akka kootti fayyadamaa deetani bilbilli keenya storeejii dhoksaadhaan kaash storeejii akka inni qabu qofa qabdu duulaata tarii yoon qabdan ta'ee wanna kanarraa ilaalaalaati itti fayyadamaa isinis anas na fayyadamaa jira storeejii dhoksaadhaan appilikeeshiniiwwan garaa garaa miimoorii keenya akka guutan kan godhan baay'eedha. Storeejii kilir gochuu qabdu kaash storeejii kilir yoo gootan tarii bilbilli keessan gaafa guutu miimoorii qofa faayilii jala seentanii diileetii gochuu qofa otoo hin taane bilbiloonni androoyidii ta'an kun immoo bilbiloonni smaartfoonii ta'an kaash storeejii qofaatti qabu appilikeeshiniiwwan garaa garaa storeejii dhoksaadhaan qabatu warreen sana akkamitti kilir akka gochuu dandeenyu waliin ilaalla. Chaanala kana sabiskiraayib godha yoo isinitti tole laayik koment sheer waliif gochuu hin dagatiina guddaa galatooma nafaana tura jalqabarraa eessa seentuu seetingi erga seentanii tarii bilbiloonni garaa garaa akkaataa isaanitti fidan garaa gara ta'uu danda'a appen notifikeeshin kan jedhutu jira. Appen notifikeeshin kan jedhu bilbila infiniksiiwwan garaa garaa yoo ta'e saamsingiiwwanis nabdanii yoo ta'uu baate immoo sarchi gochuu dandeessu yoo ta'uu baate as kanatti sarchi gochuu dandeessu appen notifikeeshin jettanii jechuudha sarchi gochuu dandeessu booda gargaartin seenaa kallattii dhumaan appen notifikeeshin ergan seenee booda appilikeeshiniiwwan garaa garaa naaf fida akkaataa kanaani appilikeeshiniiwwan garaa garaa naaf fida warreen kana naaf fida argitan mite akkaataa kanaan yoo barbaaddan asumarraa jalqaba irra tokko isaatti bu'uu dandeessu. Kanaa achi immoo COL kan jettu jirti. COL 52 app kan jettu jirti mitiire kunooshee kan app kan jettu jirti mitiire kunooshee kan yookiin isheetti buutu argitani ishee kana jira yookiin immoo isheetti buutu kanaa achi immoo tokko isaa qofa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Ani fakkeenyaaf COL argati bu'ee. Loading jechaa jira hubsan egaa appilikeeshiniiwwan oddoo garaa garaa qabatamuuf keenyaaf kilir godheen ga'e waan ta'eef warreen kilir kun ilaala appilikeeshiniiwwan amma fayyadatan jiru miti isaaniin ilaaltanii keessaa kilir gochaa deemu. Malta malee storeejiin keenya baay'ee dhoksaadhaan kuufataa deema bilbilli keenya jechuudha. Amma fakkeenyaaf feesbuuk laayitii kanas yeroo hundaa nan fayyadama yoo ta'e irratti kiliikiiwwan godhe yoo tuqe argitani akkaataa kanaan gaafa naaf fidu storeejii kana keessaa akkamittiin diileeti gochuu danda'a kiliir gochuu danda'a storeejii dhoksaadhaan taa'ee jiru. Yoo jettan storeej kan jedhu kan itti buutu kunu storeej argitamini storeej itti gaafatan warreen kana kanas ni fida. Storeej itti gaafatan warreen akkasii ni fida argitamiti kaach ishiin jedhamtu ishee kana kunu ishee kana. Argitanii kaashinsa meeqa qabatee jira lafa fayyaatti jechuudha 36 tokko 26 meeggaabaayitii qabatee jira. Kana jechuun istooreejii aanaan hin fayyannedha. Istoorii waan garaa garaa isanii koomentii namaaf barreessaa ture isa sana hunduma loodii godheetu faayila callisee maseefii godha. Kun immoo istooreejii qafoorraa fudhateera jechuudha. Kana jechuun immoo kanattani. Tarii amma fakkeenyaaf muuziqaa wayi faarfannaas ta'uu danda'a waan tokkotti dabarfachuu barbaade naannoo muuziqaa 5 waan akkasitti fe'achuu nan danda'a jechuudha. Kana hin gaafan kiliir godhu. Kanaaf iyyuu dirqama maal goona gaafa akkas nutti dhufu
Applikeeshiniiwwan hundumaa tokko tokkoon keessa seenne maal goona clear cash jettu kanatti buuna. Clear cash kana argitan miti clear cash jennaa jechuudha. Cash gaafa jennu maaltu uumamaa waluma faana laalla argitani zeerootti waluma faana laalla argitani zeerootti galche clear cash ispeesii inni qabatee jiru jechuudha. Argitani clear cash godhee kanna. Zeerootti galche. Kanaaf iyyuu meeqa naaf hir'ise jechuudha. Naannoo 36 waan akkasii naaf hir'ise. Kun immoo naaf waa tokko naaf qabataa jiru. Isiniif galeera jedhan adda qaba. Yeroo tokko irra deebi'ee appilikeeshinii biraa isinitti agarsiisa. Jalqaba appen dookiinii seentuu isiniin jedheera. Appen dookiinii nootifikeeshinii seentuu achii wajjin nootifikeeshinii seentanii kaatanii sii ol jechuu dandeessu yookiin immoo jalqatan gochuu dandeessu. Appilikeeshinii hunduma ilaalaa gochuu barbaadan sii ol kan jedhu irratti bu'u. Fakkeenyaaf waasaabis nan fayyadama. Waatti nan bu'a. Achi maaliin seenaa? Storage. Storage seenaa suuraa maal godhaa? Storage jala maalitti bu'aa jedhee? Cash. Cash. Cash itti gaafamee lama tuqaa wayii callisee maqaafataa. Kun otoo guyyaa lama sadii bu'ee ani guyyaa guyyaa nan godha akkasitti. Otoo guyyaa lama sadii afur shan bulee naannoo 78 ol guddata. Kun immoo ispeesii keenya nu jalaa balleessa. Achi maal goonaa? Clear cash. Cash gaafa goonu. Argitanii xumuramee jechuudha. Ala kun zeerootti galchee kanaafuu jechuudha. Yoo kana irratti abdii guddaa qaba. Yoo isinitti toleera ta'e like, share, comment, subscribe naa godhaa chaanala keenya. Wal faana akka guddannu chaanalii toleera ta'e like, share, comment, subscribe naa godhaa chaanala keenya. Wal faana akka guddannu chaanaliiwwan kana irratti immoo seetingiiwwan garaa garaa akkasiniif barraa'u yoo barbaaddu ta'e koomenti jala naaf kaa'a. Wannoota isin rakkisee yoo jiraate barbaadin isiniif dhiyeessa. Koomentii jalatti waan kanarratti naaf hojjedhu jalaati naaf kaa wal barsiisna walirraa baranna anis waan hin beekurraa isin qoda isin olitti beekee otoo hin taane wanta nargadheerraa isinis itti fayyadamaa jireen isiniif dhiyeessee guddaa galatoomaa baay'een isin jaalladha nafaana tura waliinaa guddaa nafaana tura waliinaa guddannu guddaa naaf jiraadha laayik sheer sabiskiraayib gochuu hin dagatiina baay baay firuu caaloo.